Jimaan dhabamnaan jenka. La warra jimaan dhabamnaan muuzii akka nyaatu eegale la. Yaa muuza fitan moo finne la matala. Kuntu matala. Jimaan dhabame namni akka muuza nyaata la firiila. La ilaha illallah. Ikamar. Kamar maaltu si dhagama jimaan akka turu kana. Hai, awaa biyyo. Abo. Dubbiin muuza galtee jirti immoo. Muuziin kun maaliif ta'aadha? Muuza kana siita si wali qabee akkatti raamsuun jira jedhanii. Laakunoo laal muuza kanaan ammaan tana uummata keenya fixuu yoo barbaadan ganama irraa fitanii tuma sumni itti godhanii fitan jechuudha. Yoo jimaa dhaban muuza nyaatan uummanni. Laa hawla walaa quwwata. Laal isbiila. Laa hawla walaa quwwata. Yoo jimaan dhabame akkam gootan isin biyya tana? Fuula gattee biftanii biyya tana. Laa ilaa. Ayyee. Yaadan qaba. Yaannin qabu. Shafaa marichootana. Shafaa marichootana. Yoo saatana booda dhufte. Hasaaraa booda beerri nuu kafalaa jaa. Anawaaree fi anabsii tuqqee makiinaa kiseen nuu galchuu tanarratti haalan irratti wanni jaa isin waan jettan isintu beeka. Anawaareen isa jira gaafiin is jira. Ayyee usa. Makinan dhufee jira abbaan makinan keessatti galakute. Ayyee yaadaan qaba. Yaadni nan qabu. Uummanni naannoo Oromiyaa keessa jiran Finfinnee keessatti kan argaman. Mana karaa keessa akka hin jiraanne juntaan biyya keessaa galee jiran mana tokkotti argachuu qaban. Koy yaada ammaan tana dhaabaa gee. Yaada boruutti deeminaa. Aboo shifeer maal tokkotti karaa kana si tursiise? Maaltu si tursiise karaa kana? Shifeerriin dubbatu wooyi. Kuloolaa jimaa. Amma jimaan dhufnaan laal. Jimaalleen dhufee jira. Laala. Yoo jimaan kun akkatti hin dhufne asirratti roorroodhaa jiru jiranii jechuudha. Waan kana ta'eef asumaan nu asocho'u yuutuubbaa kukushitee sabiskiraayib godhuudhaan nu gargaara.